Na ukkaamsitan san isiniin ukkaamsitan. Ati madaabaraan Distii mataa isaan kaa'eera. Ati madaabaraan cuqqaaltee. Madaabaraan na cuqqaaltee. Miidhaan mataan na kaa'en. Yaa Rabbi narraa baasa. Hin baasu. Narraa baasa. Akka rabbiin na kadhattu tanatti intala Araba meeqana bitanii gisee akka namoota san hin qaanfattanii isin. Araba san maallaqa kan ta'e moo? Ani kan inni maallaqa kana biraa. Duba akkamitti maal Akkamitti jala dhufan? Narraa baasi yaa Maaliin qabdanii ma ichi geessan? Rabbi narraa baasa. Abdii maaliin eessarraa fuutanii ichi Maa geessan? qirifattaa hin gattaa Yaa yeroo. Ammaatii. Eessarraa fuutanii ichi geessan? Gattaa. Eessarraa fuutanii ichi geessan? Maa qirifattaa. Taakkanaati hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya edda ilma dhiiraatii madaabaraa fuula kaayanii. Ha? Madaabaraa fuula kaayanii harka huddutuma akkasitti gurbaa isin gartan kana urkaa akkasii lama lamaan irraa dhabdabu godha. Urkaa akka dhabdamna irraa warri takki Ani isaa akka duniyaan- nama hiikaa nama qaba fuulatti. Ha? Fideetiin jira. Duniyaan maal nu goote jettanii miti? Duniyaan maal nu gooti? Duniyaan akkana godhe. Akkana na godha gaa kunoo mana kiyya jirtanii. Duniyaan tanuma ta biraatii miti. Isaan amma eda madaabara fuula kaadhimi antistiin akkana fuulatti isaan kaa'e. Wanta akkana namni hin dalagin hin dalaga hordoftootaa fi daawwattoota kiyya natti illee naarnaa dhiifama naa godha intala tana. Isaanii waan Ulaa akkanaa tiyya hin cabsitee waa meeqa na jalaa fuutee waa meeqa narra dalaydee arrallee deebitee araba itti fiddee arabaan mucaa ukkaamsanii mana isaanii geeffatanii hanqatuma tumanii irraa ba'an. Akkasuma gootan san. Hootti kaayi. Kaayi. Kaayi tana naatti kaaya. Tamam ati tanu. Madaabaraa fuula keessee fi kabajamtoota kiyya. Wallahi dhugaa Maa dubbachuu. qirifatta? Madaabaraa shaakkoo ni beektan dooniyaa namatti awwaalan nama du'etti awwaalan isa gurbaa kana kaa'anii Samaa itti qirifatte ukkaamsanii tareeti. ittiin taa'u jiran. Urjii fi turiinaan mucaa san ta'e. hin arkanne silaan irra mucaa san argadhee dhiiraa isa akkatti nyaadhee isa Ani isaan anaatu irraa qabalu ta'a isan isa bikka jiru anaa sii baasa mucaa isaanii hojii jiru san Hin dhiisu nan dhuma tanaan baay'ise. Hanqa isaan akkasitti madaabaraa Mukaa turan irraa san takkaa wayii buusanii waan takka dalagan. hafuura na Wallaahi kutanii distii illee silaan gurguddoo qabaadhe distii afooshaan beektan gaa gurguddoo san silaa Hafuura na qabaadhe. kutanii erga. Saniinin isaan cuqqaala. Amma immoo distii Hanga isaan hafuura na distii kutan hanqa kana. ofitti jiraatan waan qaba. Qabi as. Distii takkaa tana wallaahi tanaan sirkaa. Hanqa isatti waan Dubbadhaa dubbadhaa. Hanga akka namoota san dubbadhaa. Ey. Gattaa'e. Urjii himi. Qaqqayi mataa kee. Himi. Ey. Himi. Mucaan sana isa kuta. Nama akka isin godhe Eessa san kute? mucaa san illee himi. Yaa duniyaa. Mucaan edee isa Gattaa'e harkaa maa qirifattii Mucaan isiin biraa kun? gabbii alatti. Mucaan edee dooniyaa isa Maa keessatti qirifatta? hidhee kute sana isa Yaa kute. duniyaan biraa gabbii. Eessa kute? Maa qirifatta? Maa qirifatta? Eessatti Dubbadhu sirraa maa? gabbee? Maal isin irraa hiikna? Hini. Hin hiiknu. Hini. Hin hiiknu. Hini. Hin hiiknu maal Hini. fiddan? Maal fiddan? Maal fiddan? Duniyaan barbaree waa takka nun gootu. Duniyaan barbaree waa takka nun gootu. Duniyaan tanuma laa. Duniyaan tanuma. Ukkaamsitan san isiniin ukkaamsitan. Ati madaabaraan Distii mataa isaan kaa'eera. cuqqaaltee. Ati madaabaraan cuqqaaltee. Madaabaraan na cuqqaaltee. Hiikaan mataan na kaa'en. Yaa Rabbi narraa baasa. Hin baasu. Narraa baasa. Akka rabbiin na kadhattu tanatti intala Araba meeqana bitanii gisee akka namoota san hin qaanfattanii isin. Araba san maallaqa kan ta'e moo? Ani kan inni maallaqa kana biraa. Duba akkamitti maal Akkamitti jala dhufan? Narraa baasi yaa Maaliin qabdanii ma ichi geessan? Rabbi narraa baasa. Abdii maaliin eessarraa fuutanii ichi Maa geessan? qirifattaa hin gattaa Yaa yeroo. Ammaatii. Eessarraa fuutanii ichi geessan? Gattaa. Eessarraa fuutanii ichi geessan? Maa qirifatte isiin tun hin dhahaa gaa'en. Isaa karaa deemu jiru namni natti hime. Intal gattaa'e haa gattaa'e haa gattaa'e. Gattaa'e gattaa'e. Gattaa'e gattaa'e haatee sin quttuunne gattaa'e. Egaa Gattaa'e naamusa. makiinaa tamiin ichi geessan? Namaatu akkas godhe malee anaa miti. Makiinaa saniif maallaqa kafaltan moo? Nama kanneen Eenyu kanneef? wanti fa'aa caalaa fa'aa. Araboo arabtichi araba sanoo maallaqa nyaachistan moo? Isaatu maala kanneen narraa baasa. Arabni isa qabee ukkaamsee machi geesse. Dhugaa himeeyyee. Maallaqa kanneef moo arabni? Arabni maali maala kannaaf? Isaantu maala qarabaa kanni malee. Caalaafaatu arabaa kanneen bifuunsee maal ta'uuf? Waliin na qaban. Isaan hanga isaan. Waliin na qaban, urjiin na bira jirti. Urjiin na bira jirti. Gattisa biraan baasanii gattaa reeti. Harka mootummaa akka inni maaliif baafne isaan? Maaliif baafne? Hattuun ni Gattaa reeti harkaan. Isinuu ganaa hidhamuu ta'isan. Wayyaa boo Rabbi. Isinuu ganaa hidhamuu. Duniyaan ta biraatii miti. Dubbadhu dhugaa himi ree himi dhugaa. Duniyaan tan. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Yaa duniyaan irraa baasa. Dhugaa dubbachuudhaaf intala tana akkumaan godhu dhabe wallaahi irra quba siif irraa murta quba barti tiyyaan fuutee akkasi garaa na gubde hin baasu hin baasu. Baafnu. Lees baafna. Maal dhimma maaliin na qabdan? Maasi qabna dubaati. Dhimma maaliin na qabda urjii? Waan akkasitti hin qabu yaa duniyaan irraa baasa. Dhimma maaliin na qabda? Annuun tuqumee ati irraa dalagi irraa dalagi. Ati harkaan hin tuqun ati Hin tuqu, an dalage. dhalaa anumarra dhiisi nuti duniyaa akkas goone duniyaa ana takkitti tana dhiisi tamaa. Dalagi irraa. Urjii dhimma maaliin na qabda? Waan akkasitti hin qabu yaa. Atoo urjii maal sii taati? Maal sii taati? Maal sii taati urjii? Maal sii taati? Waliin dalagan Maal sii kaa. taati? Waliin dalagan kaa. Egaa maal sii taati urjii? Waliin dalagan kaa. Araboo jirtu qabdan. Egaa dhimma maaliin na qabda? Ukkaamsan gata kan na godhan Dhimma ukkaamsan. maaliin na qabda? Duba ammaa ilgu takka ilmoo duniyaatiin fuudhattee maa irratti hin baasu. Takkanaatti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya niin gubadhee. Duniyaan maaliif irra distii nama keessi jechuun keessan oolama. Wallaahi ifittiin qabu jira qobla dhugaa dubbachuudhaaf. Niin gubadhe. Dooniyaan qabu gaa. Dhage dhage yaa abdi narraa baasi. Dooniyaan qabu kan inni daqiiqaatti bitadhe tokkollee baalti gannaqeetiin darbee silaa dooniyaa daqiiqaatti itti kaan akka isaan itti kaansan. Ilma dhiiraa ukkaamsanii fooxaa gurraattiin ukkaamsanii tamaam. Haa? Araba nam shanii olii hin barre. Araba nam shaniin qabsiisanii akkasitti tumsiisanii duniyaa nuti akkana si goonee duniyaan tanuma. Duniyaan ta biraati. Maal gooti? Ta biraati dhufte. Duniyaan ta biraati. Achi qabin irraan. Duniyaan ta biraati. Dhukkubee urkaan irraa dhumte. Ati dhimma maaliin na qabda? Wallaahi. Kalee gisa akkasii urkaan irraa yaa'u san maal naan jedhan dhiinii umaa asirraa yaa'e naan jedhan urkaan irraa dhume narraa baasa naan. Narraa baasa urkaan narraa dhume naan na diddanii narraa achi qabaan. Isin akkamitti ilma dhiiraarraa ilma dhiiraarraa ilma dhiiraarraa ilma dhiiraarraa ilma dhiiraarraa akkamitti wanti na guban kana barbareen har'aa miti. Barbareen guyyaa borurraa kaasee torbaan tokko guutuu hudduu keessaan isaan kaawwata kenna. Mee dhayi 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 kutaa irraa naa kafalan intila akkasuma godhan sanan. Caba isii kana fa'a. Akkan naan qixxaatti akka dhiiraa kana laa. Dhimma maaliin na qaba? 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 Dhimma maaliin na qabda? Dhimma maaliin na qabda? Dhimma maaliin na qabda? Intila akkasitti arrab jaansan. Dhimma maaliin na qabda? Dhimma maaliin na qabda? Dhayi isii tanaas. Dhimma maaliin na qabda? Duudaa kana keessa irraa. Urjiidha tana gubbee. Tanaaf bana akkan naan qixxaatti kana. Dhimma maaliin na qabda? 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 Caba hanga akkas na godhan san kafal irraa. Dhimma maaliin na qabda? Kafal irraa hanga akkas na godhan san. Dhimma maaliin na qabda? Urkaan irraa buusanii bareeda. Hafuura qaxna godha wala duun geeda. Dhimma maaliin na qabda? Dhimma maaliin na qabdanan? Maal narraa qabdan? Maaltu narratti isinii bade? Liqii teessanii narra jira moo? Liqii narraa qabdan moo? Maal narraa qabdan? Maal narraa qabdan? Ha? Dhaadannoon isin dhaadattan. Duniyaa akkas goonee, duniyaa akkana goonee, duniyaa akkana duniyaan tanuma laal. Duniyaan tanuma. Duniyaan tanuma. Ha? Himi nama isin akkas godhu jiru kana. Himii nama meeqa hojii jiran san. Asiin itti iyyadhaa illa. Asiin itti iyyadhaa ammaa dhufanii. Jaraan na qabbanaa'e Ammaa dhufanii. Ammaa dhufanii. Yaa maagaa yaa madda amma warra isin boodeeru san. Warra nu booda. Hai isaan kunoo madaabaratti kan ikatiin distii fuula isaanii Disti itti keessa gaazexii disti. Haa gubadhu. Tamaam. Boru barbaree fi wanti hudduu ta'e isa keessatti. Disti ilaa disti ilaa. Yoo namni mitaan kana tudduu adda qabeetiin adda qabe baafu. Tootaa fi kabajamtoota kiyya asumaan dhugumatti dhugaa dubbachuudhaaf dhiyoo tana garaa laafeetiin jira. Gara laafinni kiyya arra booda hin jiru. Si gara. Gara laafinni urjiidhaaf an garaa laafee mana kiyya cabsitee. Tamaam da'aa bane jalaa fuutee waa meeqa narra daleete. Odoo deemtuu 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 harka kiyya deebite irra. Caalaa harka jiran jenne reefu. Hattu. As garagalee. Daaba kan kee barbaade. Garagalee si. Daaba kiyya maa fuute? Ammoo daaba kee hin fuune uffatuma kan kee keessa laalee haa Karee fu caalaa fuudhettoo? Caalattiin kanneettoo? Daaba ennaan ani daaba yaanii kan fira. Intalti tun ammallee dhugaan himne hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Ana akkaan itti laal garaa itti jabaadhee itti dhakaa ta'e dhiigaa afaanii funyaan si yaasu godhuu deemtu. Huguta ka caalaa, huguta ka maarree, huguta ka mirroo afaanuma si afaanii hudduu irraan beekan. Nama dhibba silaa namni nan ta'in ta'e magaalaa guutuu qabatte magaalaa guutuu itti na bobbaafte bas an nama sammuun cufaatii muqaffilaa. Tamaam nama hunda kana maqaa tuttuutee nama hunda hulaa dhadhee nama dhaqoo an nama sammuun waa hedduu isuma taanaan himsiisu ta'a. Yoo urjii mana kiyya kanaa gabbaate hanqaa waan isii kana godheef kana hunda himtu ani irra booda Ittiin deebi'attee tuma fiidii ergisee hunda. Min beeku. Ittiin deebi'u mee itti gisee hunda. Yaa bulbinii asitti nima karaa. Achi deemna jira maal na jira qabattaa hin deemna jira achi. An harkaanuun tuquraadha duniyaa turraa dalaguu jira. Tuqan harkaan. Bar caalaan ka fuudhe daaba kiyya mana keetii miti kan kee manuma keessa taa'e. Ayyi dhimma maaliin na qabda? Amma waan keessatti hin qabu. Maaliif ulaa tiyya cabsita? Yaa duniyaa ulaa. Ulaa tiyya maa cabsita? Wayaa naa duba Ulaa namni tiyya maa cabsa. cabsita? Anaa miti namni cabsa. Eenyu cabsa? Eenyu cabsa ulaa? Khaalidii. Khaalidii. Eessa armee Khaalid sana? Khaalidii. Khaalid amma eessa? Eessa arma Khaalid? Hin beekamu guyyaa sadii fi kun garree. Guyyaa sadi nagarree? Dhimma maaliitiif ulaa tiyya cabsita? Maaliif ulaa tiyya cabsita? Ulaan teema yaa duniyaa isaa cabsee naa. Usme ani karaa si laafna. Naa dhayge Ani karaa si laafna. Ani karaa si laafna. Ani karaa si laafna. Ani si laafna. Yaa miidhina na bilbile yaa rabbi. Iyyansa kana bari iyyansa kijibaa kan dhugaan see deebi. Ani garaa si laafna. Iyyansa kijibaa hordofaa hidhamtoota kiyya dhugaan seena. Iyyansa kijibaa na jala achi godhadhoon na jala achi deeman. Na jala maxxantee deemsaniif deema achi na jalaan. Ani garaa si laafnaani. Ani garaa si laafnaani. Hulaa tiyya cabsitee kuttee. Hulaatii cabsitee anaa garaa sii laafe arra deemtee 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 harka kiyya keessa deebite dachii si gadi hin fuutu samiin kan fuute keessa deemte. Oggun ulaa cabsee onna laastee hafte si jeessa naan jee. Niin fide isaas akkattiin fiduu ta'a. Yes, naan jedhe. Akkattiin fiduu ta'a. Anummaan talaaltan gartan tun anaa fiduu ta'a kaalitii fi nama ulaatii keessii cabsee fi warra daaba kiyya asittiin akkatti deebisuu ta'a hattoota. Tamaam. Ati dhimma maaliin na qabda? Dhimma maaliin na qabdaan sin jeera. Daaba sii tufuune kanaas dhiigarraa buufne maarra jedhaniiti eda akkasin ukkaamsan. Us isin magaalaa guutuu gisee fottooysanii waliin geessan akkam nu godhu yaatan? Akkam nu godhu yaatan? Intala ol godhu dubbadhu haa ta'u. Maal barna lama tuqee isa kana miskiina sanii bu'e. Dhayi tana fa'a. Ol godhu dubbadhu ol godhu dubbadhu ta'i. Ol godhu dubbadhu ta'i. Ol godhu dubbadhu ta'i. Ol godhu dubbadhu ta'i. Ol godhu ella. Ol godhu. Ol godhu. Ol godhu. Ol godhu. Godhu. Ol godhu. Ol godhu ella. Ol godhu hiniif. Yaa Rabbi Hiniif. kiyya maaliin natti ta'u deemaa naatan abaarsan qaba. Abaarsa ifbeeta waan qabdu si beeka. Intala waywaatiin waywaatiin es gargar. Bara waywaacha kana waywaacha dhugaa see taasisaa. Amma dura akka waywaatte. Duniyaa garaa sii laaftu. Dhugaan sa'i arraan booda garaa laafuun hin jirtu. Duniyaa garaa sii laaftu hin jirtu. Duniyaa garaa sii Garaa laaftee fi gaafattes abdiin akkasitti siqqee ni beektaa miti. Sababa isaanis Duniyaa ijaartuu garaa looltan. sii laaftu hin jirtu. Siimeen arraan boodan garaa laafuun kan jiru. Gara laafina keetti kan su godhee mana kee ibsan daaba kee fudhanii dhiigana irraa buusan abdiirraa dhiiga buusan. Yaa Rabbi kiyyaniitu maal Usi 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 intala waywaatiin usi usi waywaatiin Mee waan teessa. usi waywaatiin Waywaadhu mee usi waywaadhu. maashisaa waywaatiin us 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 ganaan isin boochisuu ta'a. Ganaan isin boochisuu ta'a. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya akkuma agartan kanatti dhugaa dubbachuudhaaf na harka deebi'uudhaaf tokkoffaa garaan na qabbanaa'e. Samaa us Qabbanaa'e. us Hin tuttuune harka nama baafte mee. garaan na qabbanaa'e. Torbaan taga guutuu anjalaayin huccuu kanatti irraa yaaseetiin mixintaa isaan ulee isa akka bukuuraa kaan isaan ulee kaan jetti isaan dibee akkanatti qabbaneessee san booda nama isaan booda jiru. Warri nu booda jiran yan san gartami asaa kannanii. Dhiira ta'an warri isaan booda jiru as kannanii. Warri isaan abdatan san gartami asin kotta. Warri urjii fi Caalaa fi durri Caalaa maarreen jettu san. duubee jettan jettan san kootta ammaas. Caalaan Waan edaa isin nama akkasitti madaabaraa fuula kaa'e san gartami isaan irra distiin Dhiisuun fuula kaa'eeti taa'anii sanan. koottu ati. Kottu ee. Yoo barbaada Dhiira kiyya taate. taate onnee taate bikkaan hin jiru hoo yookaan bikka jirtu natti himi anaa dhufee akka cululleessi fuudha yoo dhiira taate. Anaa taraa Isin kaa dalagaa. Maallaqa qabna maallaqaanis silaa akkasitti dalaguu fi maallaqa qabna maallaqaan dalaginaa ana immoo sammuun isinirraa dalaga. Yoo maallaqa illee qabaachuu baadde sammuun isinirraa dalaga. Maallaqni hanqa yeroo haa xiqqoo si daleessa hannaa fi maallaqni yeroo haa xiqqoo si daleessa malee sammuudhaan namarraa dalaguudhaan sammuun irraa inni isinirraa dalaga ani duniyaan. Takkanaatti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya ganaan harka isaanii kursitti hidhee barbaree dibee isinii maruu ta guyyaa baruu. Hanqanumaatti daawwadha.